yaada kennachuu nuti yaaduma kennannaa dhaabni keessan istiraatejii mataasaa qaba. Aabaa jechuun akka kitaaba quraanaati. Even nama fincaanuufillee waraana keessaa yoo ichi deemte hayyama ala fincaante seerattiin si adabanii jira jechuudha. Aabaan seera mataasaa guuttatee qaba. Yoo hayyama hoogganaati ala bishaan dhuydelle bishaan kana hayyama hoogganaati ala yoo dhuyde seeratti adabamtu aabaan katabatee qaba jechuudha. Hoogganoota wallolaniis seeratti adabatu sigale katabatee qaba jechuudha. So seera keessanii deebi'a amma seera keessanii deebi'a. Yoo waliigaltan Oromollee fayyaddan. Adeero Oromummaa baduu haati. Oromummaa dhabamuu haati. Oromummaa ana dabalatee hayyoonni profeesoroonni doktoroonni geessine bilziqinna kennine bar isinii rabbi baraaree bar. Osoo namni kana isin abdatuuni maraatanii hay kamitti kana taata. Mina ina bazaan wende banna hay nun arsina ga rabbi sodaadhaati. Oromummaa bar bakka bilisoomne seenee addunyaan guutuun fuutee anarraa eegali doktoroota xiinxala maarremii tirkishoo ichi timtim xibaaraa ture. Itti laffaatanii ciniintanii bar Oromummaa isinii hambisee bar. Akka feete bilziqinnaan Oromiyaa keessa guluftee Oromorra waan feete kan murteessinii taakkoo bilziqinnaa isiniitu makiinaa taakkoo jala kaa'ee bar. Isinii taakkoo jala kaa'ee bar. Dhugaan isinii Kredita isin qabdan bar namni isinitti muttin jiru bar beekaa isin dhoysu jira sigale. Yoo kana hunda isinitti boona fiddan jenneeti isin dhoysu jira malee hay Oromummaa baduu haati deebiftanii bar. Akka nabinu ummata Aadamirraa rabbiin uume kabade nabinuuhir booda rabbii deebisetti sigale. Oromummaa gartee lafaaneetti as finne san sigale. Isinii baraaree bar dhugaan isiniima. Dhugaan isiniima. Sabboonummaa arra gartee bilziqinnaan irricha jettee gartee khaadiree walii qabdee huccoo aadaatti nayitee warra gartee aanarraa fi gandarraa guurte kana sigale. Maarree shinooyyee maarree miitirkishoo jettee walii shookkifachiiftu sana akka bilziqinnaan kana gootu bar Oromoo fakkaachuuf rakkachuu jirti. An Oromoo na laalaa Wayan Oromoo na laalaa jettee rakkachuu jirti bar bilziqinnaan. Akka kan rakkattu bar hagoosise isinii bar. Qabsootee isinii bar. Haareetti meef duuba gad deebitanii. Minaa inan nagarnuu nan arsinaam. So saniifu isi yoochi jabaattan bilziqinnallee kabajaa qabdi nama biratti. Dhugaan isii laafa haati fiituun kabaju. Haati fiituun kabaju. Saniifu amma dubbii tana dafaa hatattamaan fixaa walit deebi'a araara keessan feena araara rabbi haa buusu nagaya rabbi haa buusu osoon bilziqinnaa wajjiin nagaya rabbi haa buusu jedhuuti mooraa qabsoo Oromoo keessaa wanni kanaa ka'uun kuni salphina xiqqeenya qaaniidha Oromoodha nama gurguddaa akka sheekaa butaa nafaaf qaaniidha sigale so saniifu wanni isiniin jiru Sheekka abbuutu isin dhaammatee jira nan arsina yoo ni naarebe ta'an isin waajiru kana hundaan du'e isinin jaa so saniifuu kas goone kana araaraan oduu gammachiisaa jennee laayifiitti aantutti ka walit deebinu abdii godhacha dubbii ajandaa kiyya kalammafattiin dabraa dubbii Jaawar Mahammad dubbiin Jaawar Mahammad laal wanni saba kana jira Dumaatiin saba kana wahuma ayyaana dhiisi huccuu hayyattu tanaawuzi irraanfachiisu jechuudha. Xiqquma dogoggoreeti ayyaana sooma hiikkaatiin baga rabbii isin gahee jira. Hagam takka akka dogoggora isaa eeggatan asirraa barachuu qaba jechuudha. Wanni kun barumsa guddaa isaa ta'uu qabdi. Wanni sun barumsa guddaa isaa xiqquma ayyaana sooma hiikkaatiin baga rabbii isin gahee jee ichumarraa iskiriinshat godhan jettu boo faarsee bulaan kiyya. Irra guddaa beekii girrisuma isaatu maqaa jijjiirratee irra duuluu ture maaliif aararraa qabanii jechuudha. Akka nuti hoggantoota bilziqinnarraa nuti immoo aara baay'ee qabnaa si'eele. Girrisaanis yoo aararraa qabaate dhugaadha. Kaayyoon isaanii bakka hin geenye bilziqinnaan amma girrisaa kana ol na itti si fakkaate ati.
hulaa duratti xiqqoo nyaatanii waa gad darbaniif akka sareetti irra wal fixanii jechuudha. Warri amma biyya gale kun akka keessa jiran. Sigale bineensi Oromiyaa akkas keessa hin jiru. Akka warri amma biyya gale kun hattuu lammurraa eegale. Hundi isaanii waan isaan keessa jiran an takka takkatti hin beeku. Paartiitii waan ta'eef wanni kun. Takka takkattiin informeeshina qabu. Waan irraa nyaatanii hoggii gad darbanii hulaa tana dura ta'anii akka irra wal fixan siin jedhan. Sigale. So sana keessa sannu girrisaan beeku maqaa jijjiirratee Jawaar irra duuluu ture. Anniin beeku maqaa feek akkaawuntii isaanii warraan beekuun qabu. Warra gartee isarra duuluu ture. Warra isarra duuluu haara guddaa isarraa qabu jira jechuudha. So saniifuu inni amma kheyrii fudhachuudhaaf Jawaar maal godhuu barbaade masqalaan baga isin ga'uu barbaade. Innama laamaa dhubin niyaati yaanii niyaa Jawaar laaluu qabnaa jechuudha. Niyaa Jawaar laaluu qabna gartee wanni isatti aartanii ijoollee bar booyuuf qophooytee gartee jabbiin xiqquma yookkatti irra jechuu dhiise akkana moggaa baate bar mucaa wagaga Jawaar booyuudhaaf qophaa'u jira. Durumaanuu akkamitti inni kun dogoggora seenaa fi rakkachuu ilma namaa ta'ee kan dogoggorre hin jiru jechuudha. Sigale amma qubee baga nagayaan dhuftan faajuu barreessuudhaa fi baga nagayaan dhuftan kajuun garre. So saniifuu qubeen wal jala namaa harkaa buuti sansanumaan fudhadha. Inni isaan gabee kumsa isaa isinii dalage amma jireenya isaa qabateetu taa'u jira. Ilaal namni si hojjete tokko yoo kabajaa gooteef yoo kabajaa kenniteef hatti aanuutu saba kana nama kabaju saba kanatti biraa kabajaa harkattu. Saba kana biraa maallaqa harkattu. Saba kana biraa beekumsa harkattu. Saba kanaaf hojjedhee anis akka abaluu ta'uun qabajee kabirootu siyaas dhufaa jechuudha. Yoo ka duraa kana jaanjiisitee maraachite akkamma gartee piippiin taayyee hedduudhaan ni kasaartee nama taayyee akka gabratti isaanii dalaguu ture san nama taayyee akka wanni itti isaanii dalaguu ture san wanta godhuu ture hidhuu ture akkamitti nuti gartee isaanii qabsooyna isaanii wajjin qabsooyne jeeti namni eega taayyeen hidhame booda namichamma biyyaa mulchajee ija babaasu kana namni hundinuu irraa qorrifatee jechuudha. Akkasitti gartee hayyoonni isin irraa qorrifata yoo amma nama isiniif qabsaa'e kanarratti duuduutanii badduma inni qabuun dachi barkaa duraan dachii fudhadhe kondominiyeemii Jawaariin naa kenna jeellaa gaafa Jawaar qabsoorra jiru san akkana qoma dhiibeeti. Nuti gaafasiis Jawaar yaa Jawaar keenya khasaarat deemu jirta hin dandayamtu akkuma amma abiyyiin jiru jirru kan yaa namicha hallayya deemu jirta hayyuu if biraa yaaftee beera gurguddaa garaa dibbee kana gartee ifiin tarriftee kun harka sii rukutee sigalee kun nyaata garaatiif yooma biyya sanarra girgiriin geesse ceeheetu lubbuu isaatu baafachuu hin danda'u kun sigalee. Kana bira tarriftee hayyuun biraa yaaftee biyya laaqiin Oromollee laaqiin jennee akkuma isa waywaachuu jirru kana Jawaarittis waywaachuu turre jechuudha. Waan akka faayidaa takka irraa barbaanne faayidaa takka amma dalagaa Abiyyi irraa isa wayii faayidaa barbaadu jira. Nu caala ana ka paartii tanaa laffee caala girrisaa bar dheengadda paartii tanarratti dhagaa guuruu ture faayidaa barbaada waa kadha. Waatu jira jennaan sigale urihanii kachi dhaqu kalaa'ina dura hirmaata wahii jira jennaan sigale kagartee laa'ina dura dhaabbatu jara dheengadda dhagaa darbuu ture kanaan anarraas taa'etumaan haati ifee eeggadhu soomalee wajjiis walin lolin tikiree wajjiis walitti hin bu'in teetiifuun jirtu humnaa gartee namatti hin buutuun qabu nama akka kiyya gartee waa gorsuu jira isa gorsuu jiru jira soo anarra isinis nuwaan gorsaa jechuudha. Saniifuu warroottan gartee waa eeydanii Jawaar irraa dhabdanii feek akkaawuntiin isarra duulu jirtanis akkuma kiyya kanatti hoggii inni waa balleessees akkaawuntuma isin beeynuun isa qeeqaa. Nama waa dalaguutu dogoggora namni waa dalagu waa hedduu balleessa namni taa'umaan balleessu jechuudha. Gartee waa dalaguu dalagee fi dogoggora seene akka isin aarsullee ta'e tu waan guddaa miti waa wal arrabsanii
beekmatan way duttu tagaragarummaa uumtuu jira sigal nama jaawar kana lubburraa jaalatu jira beek akkuma ati jaawar lubburraa jibbitu khaisa kana lubburraa jaalatu jira beek akkuma abiyyi kana ati lubburraa jibbitu abiyyi kanaas lubburraa jaalatu jira waa hunda beekla oromoon wanni dogoggorte waan takka eega ati jibbite addunyaa guutuu jibbisitti fakkaate sigal akkuma ati khajibbitu jirtu khajaalatu jira خجالة خنا مجالة خيفاتو خيس جالة تجرا جالة خي خنا مدي سرة سيقول آره إساق أبدو غرتي جتة جالة خي خنا مدي سرة يوني في غرتي دابتني إفلالتن إرّنج فنو ديبتني يجو إرّنج فنو ديبتني يجو so hangam takka akka dogoggora isarratti eegu jirtan nama qubuma dogoggoreewu hangam takka akka dogoggora isarratti eegu jirtan kun gartee ifa guddaadha jechuudha. Jaawar jechuun adeero jaawar jechuun Oromoo ta'e malee andugaan si'im ani bar dura dhaabbaddeetiin duqee quture saahiba kiyyalleedha waa hedduu wajjin dabarse waan kanan jaamne seenaa bareeddu alhamdulillah takkaatis walintuu inni nuti haga ammaa waluma jaalanna gaafa isin isaa jecha na arrabsitanis anis isaan jaaladha inni sanuma jaalata isiniin galu siigale atakka isiniin galu so saniifu arraas burus siigale ani dhuunfaa kiyyaaf jibbannan nama tokkorraan qabu abiyyi irraayis shimallis irraayis tun waa takka wanniin an abiyyi gaafadhee abiyyi na dhoorkati takka wanniin an shimallis gaafadhee shimallis na dhoorkati takka hin jirtu siigale takka ummanni Oromoo kan isin kennine maa dhumuma malee waa takka Jaawaris gaafaan gartee dura dhaabbaddu san qabsoon akkasitti ati halkanii guyyaa osoon teessee kompiitarra teessu lafa nabiratti lafa kuftee siidhiini dhaabbate fuunee akkuma si geessinee bilkoossi dhaabne sun maaliif farkaa balleessi maaliif qabsoo san gartee ifarkaa laayita jechuu fi gartee irra duuluu turre malee nati Jaawar jechuun gartee nama waan hin jirre argamsiise Itoophiyaa keessatti hiriyaan qabu amma abiyyi fi Jaawar faa waliin madaalchisina dhugaan siiman abiyyi bar allaatu nasiibiin aangoo harkatee barate abiyyi caalaa bar namni Oromoo gaqqabe dhugaa dubbachuudhaaf Lammaa Magarsaati beekta siyaasaadha waan Jaawar qilleensarraa fide san fidee khalafa buusee Lammaan waan lafa bu'ee taawaa afaan kaayyatee nasiiba hini naafin ammaas abiyyiitu waan nuti dalayne afaan kaayyate jetteeti isin naafin dhiisi hangara birra jiraadhu sheenaarra jiraata so saniifu ati maal goote if ijaare nama waasii dalage irratti duuluu caalaa waan inni dalage tana waan inni dhiibee asin gee tana asii fuudhee isaan gayuun qabajii sigale if ijaare so hijaaka walii seentan tana dhiisa Oromoon hijaaka walii qabatan tana dhiisa bismillah khayr wa khayrat maaliif akkana wal jibbuun maali siyaasa Jaawar mana keessan gala dhiisa firraa maal taatan yoo xiqquma inni bakka akkana ta'e yoo inni khayr suuraa hajjii poosti godhe qiyaamatta yoo inni khayr suuraa jaartii isaa poosti godhe qiyaamatta adeero Oromoo qabsaa'uu wanjala namichi qabsaa'ee hanga dandeettii isaa deeme hanga naachi deemuu hin danda'u jee dhaabbate siyaasaan amma nama waa beekutti usanii ilaalanii jechuudha biyya maraataa harka buute maraataa ibidda harkaa qabu yaa'oo mana citaa ajjiraa bar jettee gaafa siyaasaadhaan qubatti laatte dhaqee ibiddatti suuqaami mana sanii ummata mana san keessa jiru sigale waliin dimtaa jechuudha maraataa ibidda harkaa qabu maaltu furmaata usuu yaadachiiftu sigale ibidda inni harkaa qabu sittin himtu mana citaa kachi ijaaramee jiru sittin himtu tanaaf namni hayyoonni usee tattaa'e jechuudha so saniifu waan namni usee tattaa'uufis beekaati hedduu hinaarinaa jechuudha hedduu gurbatti aartanii gurba kan dhabamsiisuudhaaf wal dhabamsiisuudhaaf
tattaafannu kana hanga wal xiqqeessu tattaafannu kana silaa wal qabannee diina keenya xiqqeessuuf diina keenya dhabamsiisuuf tattaafannee eessa geenye asirra dhaabbattanii if laaluun dirqamaan isiniin jaa.